arkafuna kamjirtu kabajamtota dawottota kenya odusa kanaf jenne qabanne dianne jiram odule kenyan oduje jabo gurguddo fi akasumas odu meteorology business fi sporti qabanne dianne jiram odu walin analamayo ele mariam anga foto odu dursune gallam commissioner commissioni gamta africa musa faqi mohammed mumme ministera federalo ad democratic republic of ethiopia dr abiya madif erga bagagammedeni dabersaniro torbe kana shakamtota msenzota gare shororkesa adabli sabasa ummata tigray ratti himanni kambanamutaw itana nabalanga woli galaw bo fiqadu tsagay ibsaniro presidentin drani africa kibba jacob zuma hidamu hordofe hokkara biyetti kesetti dalaten lamilen biyote brorra dufan dararama jiraachun himamim amagaro dubalnan kopefanet dabarram commissioner commissioni gamta africa musa faqi mohammed mumme ministera federalo ad democratic republic of ethiopia dr abiya madif erga bagagammedeni dabarsanirum commissioner che boardin filno biyalesa bua filno ipse kande garanto ipsun msesuta filan nicherrate hirmatan galate fachu ragan gamti cherra arganne nimulisam commissioner che bua filno boardichi ipse hordofe dr abiya madif erga bagagammedeni dabarsanirum President in Nigeria Muhammad Buhari filanno marsaja fa Ethiopia anta sefte ilalkisun erga bagagammedeni dabarsaniru erga sanini simamata gari hordofa jirtanin jirenya ummata kesane jijiru qabdus jiran President in Nigeria Muhammad Buhari Ethiopian mari sadeni hidharomsa mari summa gamta African gaggefamu milkin tumruf ejennu qabdu beksefte ministeri dimala dimamari sadeni lalchise ibsa kenejram ibsi chanise ethiopia mari summa gamta africa tin gaggeestu milkin tumruf ejenno hinjijiram ni qabachu shees ibseram kanan wolin walqabsise marin gamta africa tin gaggeefamu falafurmata murtesa to sibsameram ibsi ministeri cha marin sadeni gaggeefamature addanchite bua siyasaf akkolu taisun gaddisi sato ibseram Ethiopian dimicharatte jennoshe ibste wayta jirtuti dimicha garamana mare nagenyat gesun fudatama kan hinqabnetaw ragan minister dimmalarra argame nimulisam marin hidaromsa guddicha Ethiopia garagamta Africa takadebiuf shoram sensonni manamare nagenyat asanif minister bishan jellisifi energy dr engineer slashi bakala galate fataniru msensonni manamaricha Ethiopian projectin misoma jenegalte dibba kanin qabsif ne taw hubachun maricha garagamta africa ti akadebi wanta isanif minister che fula twitter asani ratti galate fataniru ethiopian mari sadeni hakakabe safi hunda fayedama taisu egalte tumra akagargatuf qopi tawshes mirkane saniru kamisa darbe biye kenya bakabwe manamare nagenyaf ipsabu akabe sataise ra kanjenan dr engineer slashin marin hidarom sa ethiopia gamta africa fala furmata akargatu nanamana jiraniru dabin bikiltu ashara magarisa edowan addadatti gaggefama olera magala adamatis dabin bikiltu kun rawoteram dirartu desta gabasa debalata qabdi dulle ashara magarisa akoromiatti bakagara garatti ademsifamira dula ashara magarisa jalqawmi kanan guyaharra magala adamatti dulli bikiltu dabbi tasfamira akka magalichatti karorro bikiltu dabuf miliona afur qawme kessa guyaharra qofatti bikiltu wangaragara miliona tokotuqa sadi dabamira sirna dabbi bikiltu magala adama kanarratti kanen irmatan kessa yada isani prime media timaniru akuma biyatin wamicha misoma bikiltu dabu ambara era kessatu barakana itti e fatetti isakana kanandura le akuma erga jirtani o sarka sarka dan manguddon dergagon hawon abotina madundumtu imma biyawan taif qillensafi qillensa umamatifi jiruf jirene namatif barbachi sawan taif bigiltun kunid abu akuma kanandura calma tigin ufdiratti alo dufus nunra akka kana fudate biya kana biso madratta akka galchu waan barabaran amu kesetu barana mali fi wa baye na woliti qabama kana sitti dabu dafi gamachu dan dufne sitti akka biyatitti amma hoj ittijiru kana gargaru dufne yechura wa dargagon ishamarran akka nurra baratani fi waan gari biya kenya bu abiya kenya akka buvnu vasitar gamne kana afunu amma roba kana kesa manguddon namni wa nurra barachu qaba dargagesi wa nurra barachu qaba biya kenya misomsudaf biya kenya guddisudaf jolleteng kanuga dijiran wa tokku duba kenine fi
kan isaan itti duula argatan kan isaan itti fuula argatan qopheessuudhaaf waan ta'eef hagammaatti isin marra bu'ataa jirra. Tajaajila uummataatti soo laalte hirmaannaa uummataatti soo laalte samoonuma kanarraa calqabne unkaan nu dhiisi warra fayyaa qabu dhiisi warri qaamni isaa rakkoo qabanillee leengaddarraa calqabne guyyaa sadiin durallee calqabne akkasumatti dhaabaa jiranii kuni biyya keenya kan guddisu uummata keenya kan jabeessu uummata keenyaaf biyya keenya oduun ta'in ollaa biyyoota keenya warra diina keenya ta'anillee gargaara kan isaan gargaaru ta'a. Biqiltoota dhaabuudhaan bokkaa guddaa kanaan gadi bahee raawwatee xiqqaa guddaan abbootiin amantaa namni guddaan gadi bahee fe'ii isaatiin dhaabee jechuudha. Kanammoo dhaabee jechuun of dhaabee biyya dhaabee jechuudha. Dhaloota dhufu dhaabee jechuudha. Kanaaf kana dhaabuu dhufne baay'ee dasnameedha baay'ee itti gammanne fakkiidha amma tulluu kana gubbaatti bara kaan akkanuma baatii kana keessa bultii 22 mootummaan keenya labsee dhaabuu dhufne jechuudha. Amma inni guddatee waggaa agarru baay'ee gammachuutti jira. Mata dureen biyyattii hawwisnu jedhuun duulli ashaaraa magariisaa akka biyyattiitti bakka garaagaraatti geggeeffamaa kan jiru yoo ta'u yerootti gara yerootti balaa lolaa fi jijjiirama qilleensaa walqabatee rakkoo jiru furuu irratti gahee guddaa qaba kan jedhan itti gaafatamaa waajjira kilaastera qonnaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Geetaachuu Hirphoo duulli dhaabbii biqiltuu akka magaalichaatti kaayyoo gurguddoo 2 irratti kan hundaa'edhas jedhan. Balaa lolaa magaalattii rakkisaa jiru hambisuu keessatti gumaachi inni qabu guddaadha. Lammaffaa ashaaraan magariisaa kaayyoo akka biyyaatti qabate dinagdee magariisaa biyyi keenya jalqabde fiixan baasuu keessatti gahee guddaa waan qabuuf gahee keenya bahuudhaaf waggoottan 2 dabraniif ashaaraan magariisummaa gaggeeffamaa jira. Sadarkaa magaalaa keenyatti waggoottan 2 dabran gaarreen magaalattii marsanii jiranii fi iddoowwan magaalaa keessatti iddoowwan lafa ciccittuu irratti biqiltuu miliyoonaan lakkaa'aman dhaabaa turreerra. Hirmaannaan hawaasaa guddaan waan jiruuf dhaabuu qofa irratti odoo hin ta'in kunuunsuu irratti eeguu irratti abboomee hojjetaa jira waan ta'eef sadarkaa gaariirra jira. Bara kanas gara biqiltuu miliyoona 4 dhaabuudhaaf karoorfame keessa guyyaa tokkotti biqiltuu miliyoona 1 fi miliyoona 300,060 dhaabuudhaaf karoorfame. Guyyaa har'aa kana akkuma argitan kana rooba keessatti hawaasni keenya abbootiin amantaa, dhaabbileen amantaa, dhaabbileen NGO'n adda addaa hawaasni bal'aan dargaggeessi waldaa isaatiin gurmaa'ina isaatiin dubartoonni gurmaa'ina isaaniitiin ba'anii gaarreen 4 adda ba'an irratti dhaabachaa jira. Magaalichatti bara darbeen biqiltuun hedduun dhaabamaniiru. Bara kana ammoo hubannoo duraan jiru cimsinee hawaasa keenya bal'aa waliin biqiltuu karoorfanne keessaa miiliyoona 1.3 har'a buufata 4 irratti dhaabneerra kan jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldeeti. Obbo Haayiluun kanneen karoorfanne keessaa sadarkaa sadarkaan kan hafan immoo kan itti fufan yoo ta'u barbaachisummaa dhaabbii biqiltuu irratti hunduu ga'ee isarraa eegamu bahuu qabas jedhaniiru. Hojii ashaaraa magariisaatiif magaalaa Adaamaatiif immoo baay'ee barbaachisaa jennee amanna. Qilleessi ho'iinsi qilleessaa yeroodhaa yerootti dabalaa jira. Magaalli giddu gala konferensii giddu gala turizimii waan taateef uummanni gara magaalaa dhufu sochiin hawaasaa bal'inaan dabalaa jira. Sochii hawaasaa dabalaa jiru kanammoo magaala kana ho'ina magaalaa eegamee akkaataa itti magaalli hawwatummaa ishii itti fuftu gochuudhaaf biqiltuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Akka warra baddaarra jiranii olitti nuti magaala Adaamaatiif murteessaadha. Isa kana hawaasa keenya waliin mari'annee bara kana miliyoona 4 hojii ganna kanaatiin miliyoona 4 dhaabuuf karoorfamee jira. Miliyoona arfan kana keessa guyyaa har'aarra jalqabee kanaaf magaala keessa dhaabna. Jiraatan magaalaa hundi balbala isaa irratti biqiltuu hanga lafti isaa danda'e biqiltuu akka dhaabee kunuunsuun isarra jiraatu uummata keenya walii galee jira. Torbee kana shakkamtoota miseensota garee shororkee keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti himanni kan banamu ta'u itti aanaan abbaa langaa waliigalaa obbo Fiqaaduu Tsaggaay ibsaniiru. Shakkamtoonni miseensota garee shororkee keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay karaa seera qabeessaa fi karaa haqaan osoo hin taane dhiibbaa biroon bilisa ba'uuf yaalaa turan 42 irratti himanni kan banamu ta'u ibsameera. Shakkamtoonni kunniin wayita qorannoo jalqabaa fi qorannoo ijoo irratti dhimmi isaanii qabiyyee siyaasaa akka qabaatuuf yaalii taasisaa turuunis himameera. Shakkamtoonni kunniin sababoota hin malle adda addaa dhiyeessuun murteen mana murtii ture jechisiisuuf yaalaa kan turan ta'uu fi qorannoon gaggeeffamaa ture yeroo yaadame olitti dafee xumuramuu obbo Fiqaaduu Tsaggaayeen himanii jiru. Adeemsa qorannoo fi ragaa dhaga'uu irratti rakkooleen osoo mudachuu baatanii himanni kun kanaan dura kan banamu ta'uun ibsameera.
Adan Ramadi ambasadorota itti adeema ture jijjiramu akka qabu hayyoon himanijrum. Embassywan Kenya sadarka barbaadameen hoji ilaalcha Ethiopia fi faayida biyyaalessa kabachiisu irratti hojjecha akka hin jirres himameera. University Bahar Daritti barsiisaan saayinsii siyaasaa fi quunnamtee dil-addunyaa obbo Imbibal Bayyana akka himanitti namoonni embassitti ramadaman yeroo baay'ee tajaajilanii sooran bahuu qaban kan dadhaban warreen mufatan hoji biraarra ari'uun yoo barbaadame warreen ta'an kanaanis adeemsi embassiiwwanii kallattiirra akka maqu taasiseera. Sababa kanaanis haala siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa Itoophiyaa carraa gaarii uumu osoo isaan irra jireessaan kana kan hojjetan mitis jedhaniiru. Embassiiwwan hamma hundaa'aniin humna namaa gaawamuu waan hin qabneef biyyattiif faayidaa embassiiwwanirraa argachuu qabdu argachaa akka hin turres himaniiru. Kanaaf hojiiwwan ramaddii ambaasaadarootaa fi kallattiin hojii embassiiwwanii sirraa'uu akka qabus hubachiisaniiru. Lammiileen Itoophiyaa 2,600 Saawud Arabiyaa irraa gara biyyaatti deebi'aniiru. Lammiilee Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti argaman gara biyyaatti deebisuuf hojiin qindoomina qabu hojjetamaa jiraachuu himameera. Lammiileen gara biyyaatti deebi'an keessaa 633 dubartootaa fi daa'imman 248 dabalate waliigala 2,600 gara biyya isaaniitti deebi'aniiru. Deebitoonnis buufata xiyyaaraa Boolee Idil-Addunyaarraa wayita ga'an simannaa taasifamuu fi ragaan ministeera dhimma alaa irraa arganne ni mul'isa. Itiyoo Teelekoom bara bajataa 2013 gibira mootummaaf birrii biiliyoona 26 fi miiliyoona 600 kaffaluu beekse. Hojii gaggeessituun kubbaaniyichaa Firehiwot Taamiruu ibsa har'a kennaniin Itiyoo Teelekoom bara kanatti birrii biiliyoona 56 fi miiliyoona 500 walitti qabateera. Gibira kanas kaffalu ibsaniiru. Galiin kunis karoora qabame keessaa harki 111 fi tuqaa 7 kan milkaa'e yommuu ta'u kunis kan bara darbeen yoo madaalamu harka 18.4 caalmaa qaba. Galiin kunis harki 47 bilbila kallattiinii fi harki 27 immoo tajaajila intarneetiirraa kan argamedha. Dabalataanis babal'ina tajaajila 4G'n waggoottan 3 darbanitti magaalonni biyyattii 63 fayyadamoo ta'anii jiru. Tajaajilli kun bara 2010 Finfinnee keessatti qofa kennamuu kan jalqabe ture yommuu ta'u gara fuula duraatti magaalota 103 keessatti tajaajila kana kennuuf karoorfamuu Firehiwot Taamiruu himanii jiru. Alam Saggad Abbabatu gabaase. Amma garuu dubbii alaa argannetti dabarra. Pirezidaantiin duraanii Afrikaa kibbaa Jaakob Zuumaa hidhamuu hordofee hokkara biyyattii keessatti dhalateen lammiileen biyyoota biroorraa dhufan dararamaa jiraachuun himameera. Keessumattuu daldaltoonni lammiilee Itoophiyaa achi jiraatan yaadda'u isaanii BBC'tti himaniiru. Daldaltoonni Itoophiyaa hedduun haleellaan akka irra hin geenye sodaachuun wixata manneen daldalaa isaanii cufanii ooluuf dirqamaniiru jedhameera. Dilbata darbee naannoodhuma wal fakkaatutti haleellaan yoo raawwatu manneen daldalaa baqattoota Itoophiyaa fi biyyoota biroof poolisiin eegumsa godheera. Lammiileen Itoophiyaa, Eritiriyaa, Paakistaanii fi lammiileen biroo wixata manni daldalaa isaanii cufaa ooluun isaas himameera. BBC'n akka gabaasetti lammiilee irra miidhaan hamaan ga'uu baatus sodaaf saaxilamaa jiru jedhameera. Hokkara biyyattiitti ka'een hanga oduun kun qindaa'etti lubbuun namoota 30 darbee jira. Botswanaan lammiileen ishee gara kutaa Afrikaa kibbaa kamittiyyuu akka hin imallee akeekkachiifte. Afrikaa kibbaa keessumattuu deemsi gara Eswaatiniitti taasifamus yaaddessaadha jedhameera. Sodaan sochii biyyattii hokkara hidhamuu Jaakob Zuumaa hordofee ka'een. Botswanaan lammiileen sababii miidhaan geejibuun gara sanatti imalan bakkee hokkarri itti hin baay'anne akka socho'anis gaafatteetti. Namoonni mormiif bahan qabeenya barbadeessaa kan jiran akka ta'es dhaga'ameera. Loltoonni mootummaa immoo hokkara kana dhaabuuf tarkaanfii fudhataniin lubbuun lammiilee darbaa jira. BBC'n akka gabaasetti lammiileen hiriira bahan kunneen ce'umsa dimookiraasii barbaannaa dhaadannoo jedhu dhageessisaa turaniiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Prime Media irraa oduu isaa kanaaf qabanne xumurree jirra. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaariis ni hawwina.